Waaqayyoon kan dursu hin jiru, yoo lafarra harkifame illee dhugumatti hin dhufa, eegi jedha. Obsa qabaadhu, akka Iyyoobiin ni yaadatamta. Namoonni amantaadhaan jabaatanii fuula Waaqayyoo yeroo hundaa dhaabbatanii Waaqayyo biraa deebii akka argatan dubbiin sagalee Waaqayyoo nutti dubbata. Qabaadhu eegi, si ga'ee hafaa gaafa siif dhufu eebba harka isaati. Obsa Karaa galee qabaadhu. Tartiiba isaa eegee akkuma qulqulloota warra kaanii Waaqayyo wajjin haasa'uuf fuula Waaqayyoo dhaabbateedha. Maaliif dhiphatta? Yeroo eega malee sin irraanfatu. Dhaabadhu eegi, si ga'ee hafaa gaafa siif dhufu. Galata Iyyoob keessaan Waaqayyo daawwaa fidee dhufe. Obsa Iyyoob keessaan Waaqayyo qoricha fidee dhufe. Iyyoob waan dhangala'aa gaafa dibatu hin agarre. Faashaan dhagna isaatti gaafa marsamu hin mul'anne. Garuu madaan Iyyoob irraa harca'aa. Qaamni Iyyoob inni durii deebi'aa. Kan gaggalagaluu hin dandeenye bitaa mirgatti, mirgaa bitatti, dugdaan garaan ciisutti ka'e. Ni eebbifame dachaa dachaane, atis yoo obsite ni eebbifamta jireenya keene. Obsaa qabaadhu akka Kiristinnaa keessatti dadhabina akkasii agarra. Hafuuraan jalqabnee fooniin raawwanna. Amantaan jalqabnee shakkiidhaan raawwanna. Maaliif dhiphatta? Yeroo eega malee sin irraanfatu. Dhaabadhu eegi, si ga'ee hafaa. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokkoo, Aamiin. Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokkoo, Aamiin. Kabajamoo abbaa keenyaa Qomoos Abbaa Gabra Madiin, bulchaa yookaanis hoogganaa mana kiristiyaanaa Qulqulleettii Maariyaamii Geedoo, ija Waaqayyoo kan taatan luboonni abbootiin koo, utubaa mana kiristiyaanaatiin kan fakkaatamtan daaqonoonni obboloonni, dungoo mana kiristiyaanaatiin kan fakkeeffamtan maatiin Waaqayyoo, abbooliif harmooliin, dargaggoon, shamarran, akkasumas daa'imman fagoorraas dhiyoorraas iddoo qulqullaa'aa dhiiga fayyisaa keenyaa, qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiin bakka bitame, dirree qulqullaa'aa oobdii Waaqayyoo irratti kan walitti qabamtan maatiin Waaqayyoo hundumtuu, nagaa Waaqayyoo, akkam ooltanii? Akkam turtanii? Ameen. Nagaa fi gaariin galata Waaqayyoo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Waaqayyo abbaan keenyaa jaalala isaa ta'ee yeroo darbe hunduma isaa arjummaa isaatiin nu eegee, jaalala isaatiinis nu bitee, cubbuu keenyaa osoo nutti hin lakkaa'in dirree isaa qulqullaa'aa keessatti argamnee akka isa galateeffannu nu taasiseera. Abrahaamii wajjin eebbaan akkuma ture, Yisaaqii wajjinis akkuma aarsame, Yaaqoob duukaa akka ari'atame, Musee wajjin galaana Eertiraan akkuma here, Iyyaasuu wajjin saba Israa'eliin ceesisee bakka dhaalaa akkuma isaaniif hire, horaan Qaraani'oo fayyisaa biyya lafaa Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos jaalala isaa ta'ee iccita macaafa qulqulluu akka nu ibsuuf gidduu keenyattis argamee akka nu barsiisuuf jaalala abbaa keenyaa nuuf haa ta'u. Akka jaalala Waaqayyootti guyyaa har'aatti kan waliin ilaallu kutaa macaafa qulqulluu keessaa nuuf kan ta'u, jireenya kan nutti agarsiisu, Waaqayyo ofii isaa filatee kan ittiin dubbatu, nuti immoo kan ittiin dhaggeeffannu, mata duree "Yoo tureyyuu Waaqayyoon kan dursuu hin jiru" mata duree jedhuun dubbanna. Yoo tureyyuu Waaqayyoon kan dursuu hin jiru. Macaafa Imbaaqoom raajicha boqonnaa 2 lakkoofsa 3. Dubbii sagalee Waaqayyoo kana na faana jettu. Yoo tureyyuu Waaqayyoon kan dursu hin jiru. Waa'ee sagalee isaatiin maqaa Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u. Sagalee kana irraatii waan guddaa baranna. Tarii turuu danda'a. Haa turu iyyuu irraan kan hafe jireenya biyya lafaa keessatti mucaa namaatiif Waaqayyoon kan dursee deebii kan laatu. Gaaffii mucaa namaatiif Waaqayyoon dursee deebii kan laatu gonka akka hin jirre obsaan Waaqayyoo eeggachuun akka namarra jiru mata dureen kun nu barsiisa. Kaayyoon lallaba kanaas kanadha. Uummata Waaqayyoo. Addunyaa yeroo hundaa gaddaa fi cabiinsi keessatti baay'ate kana keessatti qabsoo jireenyaa keessaatii bilisa ba'anii rakkoon tokko osoo nama hin mudatiin gammadanii jiraachuun namatti tolee deddeebi'uun biyya lafaa irratti baay'ee isaa hin mul'atu. Namoonni baay'een gaddaaf gammachuu argachuuf dhabiinsa kan keessatti keessumsiisan wanta taateef yeroo hundaa cabiinsa keessatti mul'ata. Yeroo hundaa gammaduudhaan, yeroo hundaa itti toluudhaan mucaan namaa biyya lafa kana keessatti hin jiraatu. Fakkeenya yoo furanne namoonni tokko tokko hanqina maallaqaa irraan kan ka'e jireenya dhiphoo jiraachuu isaaniitiin yeroo hundaa keessi isaanii kan gaddu jira. Inni kaan immoo gaa'ila hadhaa ta'e isaan mudatee lubbuun isaa foon isaa irraatii hanga isheen adda baatutti gaddaa bara jireenya isaa guutuu boo'icha harawwa keessa kan deddeebi'uuf kan jiraatu jira. Kaan kaan immoo jiraachuuf kan isa dandeessisu miindaa gaarii osoo qabuu, hojii gaarii osoo qabuu, hoogganaa amala hin qabne, hoogganaa bulee ka'ee mataa isaa irra dhaabbatu, bulee ka'ee hafuura yaaddoo isatti naqu isa quunname bara jireenya isaa guutuu aariidhaan, gaddaan aarii harawwaa keessa kan deddeebi'u jira. Ilaalaa. Egaan dimishaashatti gaafa ilaallu addunyaa kana irratti namni itti tolee gammachuudhaan bara isaa guutuu deddeebi'u hin jiru. Rakkoolee adda addaan namoota keessa jiru. Mucaa namaa kan mudatan. Kanaaf sagalee Waaqayyoo maal jedhee? Bifa kamiin iyyuu haa qabaatu. Baay'inni isaa hammamis haa ta'u. Rakkoo mucaa namaaf, dhiphina mucaa namaaf, gidiraa addunyaa kana keessatti mul'atanii fi Waaqayyoon dursee deebii kan laatu gonka hin jiruedha. Maqaan Waaqayyoo kan ulfaate ta'u. Waaqayyoon kan dursu hin jiru yoo lafarra harkifame illee dhugumatti hin dhufaa eegi jedha. Mee dubbadhaa sagalee kana, dhugumatti hin dhufaa eegi. Laalaa, dhugumatti hin dhufa eegi. Yoo ture iyyuu isa dursee siif deebii kan laatu hin jiru. Yoo lafarra harkifame illee Waaqayyoon dursee dhufee kan deebii siif kennu hin jiru. Tarii lafarra harkifamuu hin danda'u uummata Waaqayyoo. Kanaaf addunyaa kana irratti qormaatni adda addaa mucaa namaarra gaafa ga'u obsaaf tasgabbinaan Waaqayyoon eeggachuun akka isarra jiru sagaleen Waaqayyoo kun nu agarsiisa. Keessumatti dubbii hafuuraatti namoonni gaafa jajjabaatanii deddeebi'anitti gidiraa baay'ee keessa deebi'ama. Rakkoolee qormaata adda addaa keessa deddeebi'ama. Kun immoo dirqama kiristiyaanaati. Kiristiyaanni tokko eenyummaan isaa kan inni mul'atu gidiraa keessa darbuudhaan, cabiinsa adda addaa keessa darbuudhaanidha. Kan cabee darbe akka biyya lafaatti yoo ilaalle, fakkeenya yoo furanne, qodaa mana keessaa yoo cabe abbaa qodaa sanaatiif, abbaa meeshaa sanaatiif kisaaraadha malee bu'aa miti. Fakkeenyaaf sinii yoo cabe borootti darbatamaa, yookaan boolla fincaanii keessa bu'a. Sagalee Waaqayyoo keessatti garuu Waaqayyo wanta cabe irratti malee akka hin fayyadamne, kan cabe fuula Waaqayyoo duratti maayii akka qabu yookaan gatii akka qabu sagalee Waaqayyoo nutti agarsiisa. Fakkeenyaaf Wangeela Maatiyos boqonnaa 15 lakkoofsa 32 hanga 39 irratti maal jedha? Namoonni baay'een nyaatanii akka isaan quufaniif sababa kan ta'e buddeen guyyaa sana fuula gooftaa dhufee cabiinsa keessa darbeeti. Gooftaanis buddeenicha hin cabse, buddeen sun hin barakate, namoota hedduun nyaatanidha. Waa'ee sagalee isaa Waaqayyo kan ulfaatee ta'u. Buddeen kun cabiinsa keessa darbuu isaatiif namoota baay'eef jireenya ta'e. Beela namoota baay'eetiif furmaata ta'e, quufa ta'e. Kanaaf cabiinsa keessa darbuun dirqamadha. Wangeela Maarqos keessattis namichi miilli isaa naafatee akka hiriyaa isaatii fiigee kan hin galle, lafa yaadee kan ga'ee hin dhufne, akka inni fayyuuf dirqama kan ta'e gooftaa akka isaan hin arganeef golgaa ta'ee gidduu isaaniitti rakkoo kan isaanitti himaa ture mana cufaa tokko turedha. Namicha miilli isaa naafate kun fayyisuudhaaf dirqama bantiin manaa cabee saaqamuutu irra turedha. Jarreen namicha naafa kana fidanii fuula gooftaa dhufan bantii manaa cabsuu isaaniitiin, bantii manaa saaquu isaaniitiin namicha dhukkubsataa gara bantii manaa asii gadi fuula gooftaatti darbatan. Gooftaanis harka isaatiin qaqqabee namicha naafa sana fayyiseedha. Maqaa Waaqayyo keenyaa kan ulfaate ta'u. Fayyuu namicha miilla naafa kanaaf sababa kan ta'e cabiinsa bantii manaati. Kana qofaa miti. Wangeela Luqaas boqonnaa 7 lakkoofsa 36 irratti urgooftuu yookaan shittoo gatiinsaa mi'aa ta'e fooliin of keessaati qabu urgaa'ee addunyaan marri akka itti gammaduuf dirqama bilqaaxxiin shittuu sanaa cabuutu isarra ture. Shittuu sana bilqaaxxii isaa cabsanii urgaa isaa miilla gooftaaf qaama gooftaatti naqan. Naannoo sanaaf gooftaa bira kan turan hundumtuu urgaa foolii shittoo sanaatiin gammadani jedha. Ilaalaa. Fooliin shittuu sanaa akka ba'uu fi dirqama bilqaaxxiin shittoo sanaa cabuutu isarra ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irrattis yoo ilaallu namoota gaddi mana isaanii keessatti gale sababa Al'aazaariin obboleessi isaanii jalaa du'een Maartaaf Maariyaam maatiin isaanii hundumtuu lapheen isaanii gaddaan cabee darbe. Gaddi laphee isaanii garuu fayyina obboleessa isaaniitiif sababa ta'e gooftaa Yesuus Kiristoosiin mana isaaniitti affeere. Lapheen isaanii cabee, lapheen isaanii gaddaan guutamee bakka jirutti Kiristoos Yesuus boo'icha isaanii ilaalee gala jarreen kanaa dhufuudhaan mana isaanii keessa seenuudhaan nama du'ee halkan 4 boolla keessa ture du'a keessaa maqaa duwwaa waamuudhaan du'a keessaa yookaan awwaala keessaa kaaseedha. Waa'ee gochaa isaatiin maqaa Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u. Mata Waaqayyoo dubbii hafuuraa keessatti dirqama, dubbii kiristinnaa keessatti dirqama, cabiinsa keessa darbuun dirqama ta'a. Cabiinsi bifni isaa adda adda ta'uu danda'a. Namoonni baay'een dubbii Waaqayyoof amanamanii ittuu jiranii bara jireenya isaanii guutuu garuu gaddaan darbu. Bara jireenya isaanii garuu gadadoo keessa jiraatu. Dhabiisa keessa jiraatu. Dubbatanii dhugaa dhabu. Dhugaa baatanii jalaa dhokata. Kanaaf kan kana fakkaatu jireenya isaanii keessatti deddeebi'a. Sanas ta'e kanas garuu namoonni amantaadhaan jabaatanii fuula Waaqayyoo yeroo hundaa dhaabbatanii Waaqayyoo biraa deebii akka argatan dubbiin sagalee Waaqayyoo nutti dubbata. Yoo tureyyuu Waaqayyoon kan dursuu hin jiru. Dhugumatti hin dhufaa eegeedha. Mee seenaa wangeela keessaa yookaan macaafa qulqulluu keessaatii namoota obsaan Waaqayyoon eeggatanii dhugumatti Waaqayyoos dhufee gidduu isaaniitti argamuudhaan deebii namoota inni lalaateef namoota muraasa waliin ilaalla. Waaqayyo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Jalqaba irratti Fakkii obsaa kan ta'e, angafa abbootaa, yeroo hundaa maqaan isaa fakkiidhaan kan ka'u abbaa keenyaa Iyyoobin ilaalla. Macaafa Iyyoob boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaasee hanga boqonnaa 42tti seenaa jiru gabaabinaan ilaalla. Ummata Waaqayyoo, Iyyoob yeroo hundaa fakkii biyya lafaa, obsaaf fakkii kan ta'e, amantaadhaan fakkeenya kan ta'e, Waaqayyoon turanii eeggachuudhaaf fakkeenya kan ta'edha. Macaafa Iyyoob boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti akkas jedha. Biyya Hotsaa jedhamtu keessatti nama Iyyoob jedhamu tokko turedha. Nama maal jedhamu ture? Nama Iyyoob jedhamu ture jedhee jalqaba. Seenaa seenessa. Seenaan isaa baay'eedha. Jalqaba duwwaarra wanta jiru ilaalla. Nama Iyyoob jedhamu tokko ture. Innis hir'ina kan hin qabne, nama yaada qajeelaa, nama Waaqayyoon sodaatu, hamaarraas kan gore tureedha. Waa afur kaa'eera, ummata Waaqayyoo. Maal jedhee? Tokkoffaa irratti hir'ina kan hin qabne, nama foon uffatu ta'eetu jiru akkamittiin namni hir'ina dhaba? Sagaleen Waaqayyoo garuu Iyyoobiif ragaa ba'uudhaan jalqaba. Sagaleen Waaqayyoo gaafuma jalqabu waa'ee Iyyoob eenyu akka ta'e, maalummaa Iyyoobiin gaafa dubbatu, nama hir'ina hin qabne tureedha. Lammaffaa irratti nama yaada qajeelaa, nama maali ture? Nama maali ture? Lammaffaa isaa ilaalaa, nama yaada qajeelaa ture. Sadaffaa irratti nama Waaqayyoon sodaatu turedha. Nama Waaqayyoon sodaatu. Akkamittiin Waaqayyo sodaachuu jechuun tarii humna qabeessa waanta ta'eef darbatee abidda na buusaa. Tarii Waaqayyo humna qabeessa waanta ta'eef jireenya koo barbadeessaa jedhee sodaatee laata? Sodaa jaalalaa, Waaqa isaa sababa ta'eef, oolchee kan isa bushu isa waanta ta'eef, fayyaa isaa kan eegu, maatii isaa kan diddiiru isa waanta ta'eef, bakka hunduma isaa jireenya isaa gidduu seenuudhaan haala kan mijeessuuf isa waanta ta'eef, sodaa jaalalarraan kaasanii sodaatan jechaadha. Kanaafiti nama Waaqayyoon sodaatu, hamaarraas kan gore tureedha. Maqaan Waaqayyoo kan ulfaate ta'u. Maalirraan kan gore ture? Hamaarraas kan gore ture. Jarreen arfan kun jireenya keenya keessatti deddeebi'anii nun nu barsiisuun dirqama, uummata Waaqayyoo. Kan sagalee kana dhaggeeffachaa jirru ragaa Macaafni Qulqulluu Iyyoobiif ba'eedha. Nama qajeelaa ture, hanqina kan hin qabne ture, Waaqayyoon kan sodaatee deddeebi'u ture, hamaarraas kan gore ture. Mee yaadaa sammuu keessanitti, namni akkasii raawwiinsaa maal ta'uu qaba? Namni qajeelaan, namni hanqina hin qabne, waan hundumaan guutuu namni ta'e, sodaa Waaqayyoo keessa isaatti kan qabu, Waaqayyoof abboomamee namni jiraatu, cubbuu namni hin hojjenne, raawwiinsaa maal ta'a jettanii yaaddu? Uummata Waaqayyoo, sammuu keessan keessatti qabadhaa. Nama akkasii ture erga jedhe booddee, ijoollee durbaa sadiif ijoollee dhiiraa 7, dimshaashatti ijoollee 10s qaba ture. Amma amala Iyyoobiif, nama fuuraa ta'uusaa, kiristinnaa Iyyoobiin dubbate. Ittaansee maal jedhe? Waa'ee qabeenyaa isaa nutti hima. Qabeenyaan inni biyya lafaa irraa qabus maal jedhe? Hoolota 7,000. Hoolota meeqa qabaa? Sababni isaa, uummata Waaqayyoo, jabana sana doolaara lakkaa'uun hin turre. Bara sana keessa birrii lakkaa'uun hin turre. Warqee lakkaa'uun hin turre. Bara Iyyoob-faa keessa, keessumatti biyya ba'aa keessaatii namoonni jiraatanii kan isaan lakkaa'an, qabeenyaan isaanii kan inni madaalamuuf ilaalamu horiidhaan ture. Kanaaf maal jedhee? Hoolota 7,000 qaba ture. Gaala 3,000, qotiyyoo cimdii 500, harree dhaltuu 500 qaba ture. Waa'ee qabeenyaa isaa nutti himaa jira, laala. Qabeenyaan Iyyoob jabana isaa keessatti isa kan gitu hin turre. Qabeenyaan guddaan gaaladha. Qabeenyaan guddaan qotiyyoodha. Qabeenyaan guddaa hoolota turan waanta ta'eef qabeenyaa isaa kana lakkaa'ee fi kaa'e macaafni lafaa ka'e miti uummata Waaqayyoo. Badhaadhina isaa agarsiisuuf, qabeenyaa isaa agarsiisuuf, nama mamii amma akka ture, nama guddaa akka inni ture agarsiisuuf kana hundaa dubbate. Kana booddee ijoollee 10 qabeenyaa amma kana lafa inni qabatee jiraatutti ijoolleen isaa kurnan kun dabaree dabareedhaan mana obboloota isaanii keessatti deddeebi'uun mana obboloota isaanii keessatti ol affeeranii nyaata nyaatu, dhugaatiis hin dhugu turanidha. Eessatti ol affeeraa turanii? Mana obboloota isaanii. Ijoolleen dhiiraa warri torbaa nyaataaf dhugaatii qopheessuudhaan, ijoolleen dhiiraa warri torbaa waan dhugamu qopheessuudhaan dabaree dabareedhaan mana obboloota isaanii dhaqanii nyaatanii dhugu. Warri durbaa waan qopheessan hin qaban. Affeerraa kana irratti garuu hin hirmaatu turanidha. Maarree Iyyoob affeerraan kun erga dhume booda ijoollee isaa walitti qabee tarii lafa nyaatanii dhugan kana keessatti Waaqayyoo isaanii gaddisiisaniiruu laata? Darbaa haasa'aniiruu laata? Waaqayyoo mufachiisaniiruu laata jechuudhaan ijoollee isaa waame eebbisa. Waa'ee ijoollee isaatiis Waaqayyoo fuulduratti aarsaa dhiyeessaa, ijoollee isaas qulqulleessaa turedha. Waa'ee sagalee isaa maqaa Waaqayyoo kan ulfaatee ta'u. Iyyoob adeemsi isaa dubbii hafuuraa keessatti bishaataa ta'uusaa hamma kanatti nutti agarsiise. Kana booddee gaaf tokko akkas ta'e jedhee jalqaba. Macaafa Iyyoob boqonnaa 1 lakkoofsa 6 irratti gaaf tokko akkas ta'e jedhee jalqaba. Ijoolleen Waaqayyoo fuula Waaqayyoo dhaabbatanii. Lafa ijoolleen Waaqayyoo dhaabbatanitti fuula Waaqayyoo namoonni Waaqayyoo Waaqayyoon abdatanii kan deddeebi'anii ergamoonni Waaqayyoo tajaajilaaf fuuldura Waaqayyoo gaafa isaan dhaabbatan seexanis fuula Waaqayyoo dhaabbate jedha. Gargaarsaafii laata? Waa'ee namootaa Waaqayyoon kadhachuufii laata? Waaqayyoo bira araaraaf eebba fuudhee namootaaf laachuufii laata? Seexanni kan inni dhaabbatu garuu fuula Waaqayyoo dhaabbate innis taraa galee tartiiba isaa eegee akkuma qulqulloota warra kaanii Waaqayyoo wajjin haasa'uuf fuula Waaqayyoo dhaabbateedha. Ummata Waaqayyoo, Seexanni fuula Waaqayyoo kan inni dhaabbate Iyyoobitti himata banuudhaaf. Iyyoobiin maal gochuudhaaf? Himata itti banuudhaaf. Yeroo hundaa dubbii hafuuraatti gaafa dhaabbannu, yeroo hundaa dubbii hafuuraatti gaafa jaalannu, seexanni himata nurratti bana. Seexanni karatti nu rukutu, karatti nu dogongorsu, daandii qajeelaa irraa karaa nuti itti deebinu bulee ka'ee halkaniif guyyaa boqonnaa isaa dhabee nurratti mala. Seexanis fuula Waaqayyoo dhaabbate. Waaqayyos ittiin jedhe seexanaan, Eessaatii dhuftaa? jedhee gaafate. Seexannis deebiseef, Addunyaa mararra naanna'aan ture, biyya lafaan daawwadhe ittiin jedhe. Waaqayyos deebisee seexanaan, Akkami garbicha koo Iyyoobiin agarteere? Eenyuun agartee? Garbicha koo Iyyoobiin agarteere? Ummata Waaqayyoo. Silaa macaafatu ragaa ba'aafi ture Iyyoobiidhaaf. Amma garuu Waaqayyoon ragaa ba'aa jira. Seexani fuula Waaqayyoo gaafa dhaabbatutti erga biyya lafaarra naanna'aa turte ta'e agarteettaaree garbicha koo Iyyoobiin? Nuti garboota eenyuti laata kiristiyaanotaa? Waaqayyo dhuguma isin garboota kooti nuun jedhaa laata? Garbummaan kan nu qabate, garbummaan kan nu bite anaaf isiniin maal laata? Waaqayyo Iyyoobiif ragaa ta'e, Iyyoob garbicha kooti. Anatti amanatee nama deddeebi'u, anaan amanee nama jiraatu, hanqina nama hin qabne, nama qajeelaa, sodaan koo laphee isaa keessa kan bulee nama deddeebi'u, kun garbicha koo ta'uu qaba. Garbummaan kanin bite anadha. Kooluu kan inni galee jiru ana biradha. Irraan kan hafe namni adda biraa garbummaan bitee hin jiru. Kanaaf garbicha koo Iyyoobiin agarteettaa ittiin jedhe. Eeyyee argeera. Eeyyee argeera. Seexanii deebise. Amma ragaa Waaqayyoo dhaggeeffadhaa. Seexanaan Waaqayyoo jedhe. Biyya lafaa irratti erga Iyyoobiin agarte Namni akka isaa hir'ina hin qabne, kan akka isaa Nama yaada qajeelaa ta'e, akka isaa nama Waaqayyoon sodaatu, nama akka isaa hamaa irraa kan gore biyya lafaa irratti agarteettaa ree? Eenyu gaafachaa jira? Eenyuun gaafachaa jira? Seexana. Waaqayyo seexana gaafate. Nama qajeelaa akka Iyyoobiin sodaa Waaqayyoof keessatti kan qabu, hanqina nama hin qabne, gaarummaan nama deddeebi'u, erga biyya lafaa keessa deddeebite nama akka Iyyoobiin agarteettaa ree ittiin jedhe. Seexannis Waaqayyoon deebisee hin agarre. Maala godhu Iyyoob? Qabeenyaa isaa eebbistee, dallaa taatee marsitee, fayyaa isaa laattee fi ijoollee isaa eebbistee, wanta inni harka isaatiin qabe hunduma isaa wayin eebbistee fi maaliif nama qajeelaa hin ta'u? Maaliif sodaa keetiin hin deddeebi'u? Maaliif nama gaarii hin ta'u ree? Ittuu harka kee ol kaastee qabeenyaa Iyyoobiin harkaan qabde yookaan qabeenyaa Iyyoobiin osoo barbadeessite, ifaa bilisatti arraba isaa ol kaasee si arrabsa ittiin jedhe seexanni Waaqayyoon. Waaqayyo seexanaan jedhe, "Been deemi, qabeenyaan isaa hundumtuu sirka jira. Lubbuu isaatti garuu hin bu'in." Maal isaatti hin bu'in? Lubbuu isaatti hin bu'in. Qabeenyaa isaa garuu akka barbaadde godhi, waan barbaadde irratti raawwadhu ittiin jedhe. Seexanas Waaqayyo biraa ajaja kana furachuudhaan namoota adda addaa biyya adda addaa irraatii kakaasee, qabeenyaa inni qabu bifa adda addaatiin, karaa adda addaatiin akka jalaati barbadaa'u, akka jalaati manca'u taasise. Maal ta'e? Qotiyyoon Iyyoob qabu 500f harroonni isaa bakka tokko ta'anii osoo isaan dheedanii, namoonni biyya Saabaa jedhaman dhufanii tiksoota billaadhaan qalanii barbadeessanii, qabeenyaa Iyyoob, harrootas, qotiyyoolee hunduma isaanii hooffatanii jalaa furatanii deemanii. Namichi tokko fiigaa achi keessaa ba'ee dhufee Iyyoobin itti dubbate. "Iyyoob, saboonni biyya Saabaa qabeenyaa kee ooffatanii deemanii, qotiyyoo kee, harroota kee oofanii deemanii, tiksisootas billaadhaan qalanii, ana duwwaa tarkaa ba'ee kana sitti dubbachuu dhufee" ittiin jedhe. Iyyoob kana ittuu ni dhaggeeffatee hin fixiin, nama adda biraan ammas fiigaa dhufe. "Iyyoob, Iyyoob," ittiin jedhe, "ibiddi Waaqayyoo biraati kunoo bantii waaqaa keessaa gadi gadi roobee hojjetoota kees qabeenyaa kees barbadeesse, ana duwwaa tarkaa ba'ee kana sitti himuudhaaf dhufeedhe. Iyyoob ammas gadda lammaffaa lafa inni dhaga'aa jiru, gurra isaa keessattuu kun jiru, haasoftuun adda biraa yookaan immoo odeeffannoon adda biraa ammas dhufeef. Maal jedheen adda biraan? "Iyyoob, Iyyoob, jarreen Kalaadotaa fiigaa dhufanii tiksoota ajjeesanii gaalota oofanii fuudhanii deemani." Ilaalaa, otoo nu taane amma akkam taana? Namni dhukkuba adda addaa qabu yerooma sanadha kan inni du'u, uummata Waaqayyoo. Iyyoob irratti garuu hanqina akka inni hin qabne, nama qajeelaa akka inni ta'e, Waaqayyoon akka inni amanatu asirratti ilaalla. Odeeffannoo gargadhee dhaggeeffachaa jira. Qabeenyaan isaa akka jalaa barbadaa'aa jiru. Abiddi samii keessaa gadi buutee qabeenyaa isaa akka isheen guggubaa jirtu dhaggeeffachaa jirra. Kanattuu inni dhaggeeffachaa jiru, ammas namni adda biraan fiigaa dhufe. "Iyyoob, Iyyoob, ijoolleen kee mana obboloota isaanii sangafaa keessatti osoo isaan nyaatanii dhugaa jiranii, qilleensi jabaan tokko lafa onaa keessaa ba'ee dhufe mana sana rukute, mannis diigame, ijoolleen kee lafa isaan taa'anii nyaatanii dhugaa jiran irratti kufee, manni sun ijoollee kee hunda isaanii ajjeese" jedhee itti dubbate. Amma ulfaataadha gaddi Iyyoob. Mardoon Iyyoob dhaggeeffachaa ture cimaa akka ta'e nuu gala. Sila sagalee Waaqayyoo qulqullummaa isaa ragaa ta'aafi ture. Sila sagalee Waaqayyoo Iyyoob nama Waaqayyoo amanaa akka inni ta'e dubbachaa ture. Amma garuu faallaa kanaa dhaga'aa jirra. Qabeenyaan isaan barbadaa'e, ijoolleen isaa jalaa dhumte. Iyyoob irraa maala dhaggeeffannu amma? Deebiin Waaqayyoof deebisu maal ta'uu qaba? Iyyoob garuu waan hunduma isaa keessatti hin ka'e, uffata isaa tarsaasee, hin boo'e, hin gaddee, mataa isaas hin haaddatee, lafatti gadi gombifamee Hin boo'eedha. Akkasis jedhe, Yaa Waaqayyo, gara haadha koo keessaati qullaa koon dhufe, gara awwaalaattis qullaa koon deebi'a. Kan naaf kenne si, kan fudhates si, maqaan kee yeroo hundaa kan ulfaate haa ta'u jedhe. Maqaan Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u ammayyuu. Maqaan Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u. Daawit faarsaa isaa irratti faarsaa 134 lakkoofsa 6 irratti Waaqayyo wanta barbaade, Waaqayyo wanta jaallate hundumaa raawwate jedhe. Waaqayyo waan barbaade hunduma isaa raawwate. Iyyoobis wanta jireenya isaa keessatti ta'e hunduma isaa Waaqayyo biraatii ta'e. Waaqayyo biraa wanta ta'e hundumtuu immoo gaarummaa ta'a. Kanaaf maqaa Waaqayyo kan ulfaate haa ta'u jedhe. Eenyu nama afaan eenyurraa dhageenyu kana? Bara keenya keessatti, jabana keenya keessatti ittuu miidhamu, osoo qin miidhamu, yaa Waaqayyo galata kee kan jedhu eenyurraa dhageeffannu mata Waaqayyo? Iyyoobiin bakka Iyyoob yoo buutanii of ilaaltan, qabeenyaan inni dhabeef rakkoon isarra ga'aa jiru baay'ee tokko ulfaataadha. Iyyoob garuu kana hundaa keessatti Waaqayyoon hin gaddisiisne, hamaas hin hubbanne, Waaqayyo kana goote jedhee Waaqayyoon hin hadheessineedha. Maqaan Waaqayyo keenyaa kan ulfaate haa ta'u. Kana booddee seexanni ammas fuula Waaqayyoo dhaqe. Seexanni fuula Waaqayyoo gaafa dhaabbatutti Waaqayyo seexanaan jedhe, eessaa dhufta yaa seexanaa? Biyya lafaarra naanna'an ture. Dabaltee garbicha koo Iyyoobiin agarteettaa ittiin jedhe Waaqayyo. Eeyyeen argeera. Agarteetta mitiiree? Qabeenyaa isaa akka mancaasuuf, ijoollee isaa akka ajjeesuuf ati anaan kakaastee turte Iyyoob irratti. Inni garuu hanga ammaatti qajeelummaa isaatti yookaanis immoo nama gaarummaa isaa agarsiisaa jira. Qajeelummaa isaatti jabaatee jira jedhe. Seexanni deebisee, maal haa godhu? Namni lubbuu isaaf gaafa jedhu maal wanta hin godhin maaltu jira? Bakka lubbuu isaatii mucaa isaa laataa? Bakka lubbuu isaatii qabeenyaa isaa laataa? Kanaaf akka lubbuu isaatti ati jalaan buuneef qabeenyaan isaa gaafa barbadaa'u, ijoolleen isaa gaafa duutu, qajeelummaa isaatti jabaatee dhaabbatee siin si galateeffate jedhe. Waaqayyo sittiin jedhe iyyoo seexanaan, ammas harka kee keessa jira Iyyoob. Beenaqiitii waan barbaadde irratti raawwadhu jedhe. Seexanni gammadee fuula Waaqayyoo ba'ee gara Iyyoobii deemuudhaan aarii irraa qaba waanta ta'eef faana miilla isaatii jalaa kaasee hanga gubbee mataa isaatiitti madaadhaan rukuteedha. Maaliin rukute? Madaadhaan rukute. Madaa hamaa, madaa cimaa, bitaa mirgatti akka inni hin galagalleef, dugdaan akka inni hin ciisneef, namni illee gargaaree akka hin galagalchineef qaamni isaa hundumtuu raamma'ee madaadhaan rukutamedha. Yeroo kanatti Iyyoob bitaan mirga isaa gaafa ilaalu namni tokko bira hin jiru. Qobaa isaa ture. Qiraacii fuudhee qiraaciidhaan qaama isaa yookaan madaa isaa hooqqachuutti ka'eedha. Qaama isaa sukkumuutti ka'e, madaa isa hoosisu. Gaafa hooqamu kan dhiigu, jireenya isaa kan fokkisiisu, eenyummaa isaa kan nama iraanfachiisu madaa hamaatiin seexanni faana miilla isaatii kaasee hanga bugubbee mataa isaatiitti madaadhaan rukute jedhe. Haati manaa isaa fiigaa dhufte. Iyyoob, Iyyoob, ammayyuu qajeelummaa keetti jabaattee jirtaa? Ati akkam nama gawwaadha? Akkam nama raatuudha ittiin jette? Amma yoomitti dhaabbatta? Waaqayyo kanas arrabsiiti du'i. Duun kee silaa si nafu ittiin jette. Madaasaa baatee gadda marrummaan isaatii ciniinnatee qabatee, ati dubartoota orra kachachaloo keessaa, dubartoota orra dhibaa'oo keessaa, orra tuffatamoo keessaa ati ishee tokko fakkaatta. Waan hunduma isaa bareechee, haala hunduma isaa baay'isee Waaqayyo gaafa nuuf laate harka kee diriirsitee gammaddee simatte. Waaqayyo immoo jaalala isaa rukuttaan gaafa nutti agarsiisu inni kun nuuf hin ta'u jennee Waaqayyo irratti arraba hadheessuu nurra jira. Kanaaf Waaqayyoof naaf kenne, Waaqayyoof furate. Ammas maqaan Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u jedhe. Mee Waaqayyoo keenya galateeffannu. Hammas taanaan mata Waaqayyoo girraa keessa taa'anii Waaqayyoon kan galateeffatan namoota muraasadha. Bu'aa Waaqayyoon kan galateeffatan, dhabaa Waaqayyoon kan galateeffatan, dhukkubsachaa Waaqayyoon kan galateeffatan namoota muraasa jira biyya lafaa keenya kana keessatti. Iyyoob garuu hin murteesse. Dhugumatti yoo ture iyyuu hin dhufa. Furmaata nan argadha Waaqayyoo koo biraa. Kanaaf obseen eeggachuu qaba jedhe. Yoo ture iyyuu dhuguma dhufa. Waaqayyoon dursee furmaata kan naaf laatu hin jiru jedhe. Qajeelummaa isaatti obsee dhaabbate, hin murteesse Iyyoob. Murteessuun barbaachisaadha, kiristaanotaa. Murteessuun barbaachisaadha. Namni harkisaa abidda keessa gale tokko, qubisaa tokko jalaa gubattee, harka arfansaa, qubni arfansaa gaafa hafan, orra arfanii keenya keessaa oolchachuuf carraaquu qaba malee, inni tokko erga gubate, warri kun isa dhuman kaa jedhee abiddatti gamuu hin qabu. Murteessuutu jira jiraata keessaa baasuudhaaf. Miti qubni tokkoonsaa kan gubate, qubni arfansaa kan jalaa gubate, qubni tokko yoo hafte, ishee hafte sana abidda keessaa baasuuf carraaquu qaba malee, uummata Waaqayyoo, erga jalqabee naa raawwatu, kana booddee gatii maalii naaf qabdi kunis jedhee quba isaa ishee haftee abidda keessatti hin darbatu. Kan akka godhu jiraa? Kan akka godhu jiraa hoo? Hin jiru. Sababni isaa qubni tokkoon kun hin gargaarti. Tarii gurra isaatti hin hooqqata yoo inni kaan dhibe. Gurri isaa gaafa hoosisitti hin hooqqata. Kana caalmaatti immoo maaltu beeka? Guyyaa gaafa gaa'ila isaatii qubeelaatti dirachuu hin danda'a. Dubbii hafuuraa keessattis gubadheera si'a tokko. Qubni koo arfan gubataniiru. Ijoollee koos dhabeera. Qabeenyaan koos barbadaa'eera. Seenaan koos xuraa'eera. Kana booddee an maaltu naaf ta'a? Of ajjeesu yookaanis immoo of barbadeessu, akkuma na jalqabeetti anaanis nu furate haa deemu. Waaqayyo kana arrabseen du'a hin jenne Iyyoob. Laphee Iyyoobiif laate Waaqayyo hunda keenyaaf nu arjoomu. Waaqayyo Iyyoobii wajjin akka haasa'een fagoo irraatii hiriyaa sadii qaba ture. Hiriyoonni isaa Iyyoobiin waa'ee isaa dhaga'anii jajjabeessuuf dhufanii. Namoota meeqa dhufe? Namoota meeqa dhufe? Hiriyoota Iyyoob. Hiriyaa jedhamanii gadda isaa hirmaachuudhaaf, duukaa boo'uudhaaf, gorsuudhaaf, jajjabeessuudhaaf namoonni sadii dhufanidha. Garuu ta'anii jajjabeessuu mannaa ta'anii ta'anii madaa isaatti cabeessu. Boo'icha isaatti ammeessu. "Iyyoob, tarii Waaqayyoon gaddisiisteetta ta'ati, mee qalbii jijjiirradhu. Iyyoob, osoo hin beekin hojii keetiin yookaan arraba keetiin Waaqayyoon gaddisiisteetta ta'a. Mee qalbii kee jijjiirradhu," jedhanii madaasaa jalaa tuttuqu turanii. Yoo tureyyuu Waaqayyoon kan dursu hin turre. Jireenya Iyyoob keessatti, gidiraa keessatti, maatii isaa dhabee, haati manaa isaa gantee dhiistee deemtee, qabeenyaa isaa keessaa harka duwwaatti hafee, maqaan isaa xuraa'ee, hiriyoonni isaa isa gaddisiisanii, gidiraa baay'ee keessa gaafa inni darbutti Waaqayyo samiirra taa'ee ilaala. Eessa taa'ee ilaala? Waaqayyo jireenya Iyyoob keessatti ni ilaala. Boo'icha Iyyoob keessatti ilaalaa jira. Tarii uummata Waaqayyoo, Waaqayyo jaalala isaa waan gaarii yookaan oolmaa gaarii nu ooluu duwwaadhaan miti kan inni nu mul'isu. Waaqayyo ibidda keessatti jaalala isaa hin mul'isa. Waaqayyo balaa konkolaataa keessaa nu hambisuudhaan jaalala isaa nuuf mul'isa. Waaqayyo gadadoo keessatti nu darbatee achi keessatti jaalala isaa nuuf mul'isa. Waan gaarii qofa hin eeginaa. Gaafa nyaattanii quuftan, uffattanii isinitti miidhagu, hojii gaarii gaafa argattan, mindaa baay'ee gaafa lakkooftan, seenaa guddaa gaafa argattan, taayitaa aboo guddaa gaafa argattan qofa "Waaqayyo na duukaa jira, jaalala isaa naaf mul'isee" hin jedhinaa. Gidiraa keessattis jaalala isaa mul'isa. Maal keessatti jaalala isaa mul'isa? Ijoollee sadanuu abidda keessatti duukaa darbatamuudhaan abidda keessatti jaalala isaa mul'iseera. Maqaan isaa kan ulfaate ta'u. Abidda qofa keessatti mini. Gidiraa keessattis eenyummaa isaa agarsiisa. Iyyoobiin jaalala isaa agarsiisaafii jira. Waaqayyo sila ragaa ba'eef Iyyoobiif. Waaqayyo sila waa'ee Iyyoobiin seexana fuulduratti labse. Eenyummaa isaa kan dubbate Waaqayyo amma Iyyoobiin qimmiidaa jiraa laata dhuguma? Jibbarraa godhateetii laata Waaqayyo? Garuu qulqullina Iyyoob addunyaan mara furatee, biyyi lafaa amanee, fakkeenyummaa Iyyoob irra dhaabbatee amantaa isaatti akka jabaatuuf Waaqayyo jireenya Iyyoob keessa darbee anaaf isiniin nu barsiisuufidha. Yoo tureyyuu Waaqayyoon kan dursu hin jiru. Yoo tureyyuu Waaqayyo kan dursu hin jiru. Waaqayyoos gidiraa baay'ee booddee, rukuttaa baay'ee booddee, gadda baay'ee booddee Iyyoobiin haasofsiise. Iyyoob gidiraa keessa taa'ee galateeffate isiniin jedheera. Arraba isaatiin Waaqayyoon hin hadheessine jedha. Waaqayyoon ittiin jedhe, kan naaf laates kan furates si'i, maqaan kee haa ulfaatu. Kan naaf laate kan narkaa furates si'i, waan garaa kee moo raawwadhu jedhe. Iyyoob abboota isaa darbanii, Iyyoob kanaan dura gurra isaatiin waa'ee Waaqayyoo gaarummaa isaa dhaga'aa ture. Jaalala Waaqayyoo dhaga'aa ture. Waaqayyoo dhukkubsataa miti. Waaqayyoo isa abdii kutee miti. Du'aa boolla keessaa akka inni kaasu, lubbuu akka inni itti dhaabu, nama gidduu akka inni deddeebi'u, akka Waaqayyo hojii akkasii hojjechuu danda'u Iyyoob gurra isaatiin dhaga'aa ture. Maarree maal jedhee? Macaafa Iyyoob boqonnaa 42 lakkoofsa 1 irratti Iyyoob gaafa dubbatutti akkas jedha. Ani kanaan dura waa'ee kee gurra kootiin hin dhaga'aa ture. Arra garuu iji koo si agarte. Laala. Kanaan dura maaliin hin dhaga'aa ture jedhe? Gurra koon waa'ee kee dhaga'aan ture. Arra garuu iji koo si agarte. Gaarummaa kee narratti mul'isaa jirta. Gaafan of ilaalu eenyu qoricha osoo nan dibiin, eenyu madaa koo osoo narraa hin xaragin, hin haxaa'iin, madaan irraatii harca'ee Iyyoob qaama isaa ijoollummaa isaa argachaa dhufe. Maqaan Waaqayyoo kan ulfaatee ta'u. Qulqullina isaatti deebi'aa jira. Galata Iyyoob keessaan Waaqayyo daawwaa fidee dhufe. Obsa Iyyoob keessaan Waaqayyo qoricha fidee dhufe. Iyyoob waan dhangala'aa gaafa dibatu hin agarre. Faashaan dhanna isaatti gaafa marsamu hin mul'anne. Garuu madaan Iyyoob irraa harca'aa. Qaamni Iyyoob inni durii deebi'aa. Kan gaggalagaluu hin dandeenye bitaa mirgatti, mirgaa bitatti, dugdaan garaan ciisutti ka'e, bakka dhukkuba isaa keessaa ol ka'ee dhaabbate. Iyyoob ammas hanqina isaa keessatti yookaan dhabeenya isaa keessatti Waaqayyo isaa kan galateeffachaa ture, ammas Waaqayyo seenaa isaa gaafa haaromsu Waaqayyo isaan gaggalateeffate, gooftaa isaa hin galateeffate. Waaqayyoos Iyyoobiin kan gaddisiisaa turan hiriyoota isaatiin ittiin jedhe. Isin garbicha koo Iyyoobiin baay'ee gaddisiistani. Waan baay'ee irratti haasoftan, waa'ee isaa baay'ee labsitan, hin hamattan, laphee isaa madeessitani. Iyyoobis anis isinitti gaddeera. An akkan dhiifama isiniif taasisuuf gara Iyyoob dhaqaa, harka fuudhaa, hoolota 7, saawwa 7 fuudhaa dhaqaa, Iyyoob biratti aarsaa isiniif haa dhi'eessu. Iyyoob waa'ee keessanis haa kadhatu anaan. Anis kadhata Iyyoobiin dhaga'een cubbuu keessan isiniif dhiisaa. Maal keessan isiniif dhiisaa? Kadhata eenyu dhaga'ee? Maqaa Waaqayyo kan ulfaatee ta'u. An kadhata Iyyoobiin dhaggeeffadheen, kadhata Iyyoobiin dhaggeeffadheen cubbuu keessan isiniif hin dhiisa. Baay'ee yakkitaniittu. Kanaaf harka fuudhaa dhaqaa Iyyoobiin dhiifama gaafadhaa jedhe. Fuudhanii Iyyoob bira dhaqan. Iyyoobis waa'ee isaanii hin kadhate. Waaqayyo jarreen sanaafis dhiifama isaaniif taasiseedha. Yoo tureyyuu Waaqayyoon kan dursu hin jiru. Waaqayyo yerooma kanatti maal godhe? Qabeenyaa Iyyoobii, fayyaa Iyyoobii dachaa dachaa godhee deebise. Iyyoob kanaan dura ijoollee 10 qaba ture. Ijoollee kurnanuu deebisee fi seenaa isaanii garuu dachaa dachaa godhee labseef. Biyya ba'a biiftuu keessatti akka ijoollee Iyyoobiin kan miidhagan, ijoollee Iyyoobiin kan gitan hin turre. Iyyoobis dhala dhala argee, hanga dhala arfaffaatti argee, gadda isaaf gidiraa isaa booddee waggaa 140 jiraatee addunyaa kana irraatti darbeedha. Maqaa Waaqayyoo keenyaa kan ulfaatee ta'u. Seenaa Iyyoobiin kana fakkaata, uummata Waaqayyoo. Jireenya keenyatti gaafa finnu Waaqayyoon dursee Iyyoobiidhaaf qabeenyaa kan ta'e hin turre. Hiriyoonni isaa hidhii isaanii xuxan irraan kan hafe horii walitti buusanii mana yaalaa hin geessine. Horii walitti buusanii qabeenyaa isa duraanii deebisuu mitiiti. Muraasa isaallee akka inni il furatee argatee qabeenyaa qaba jedhee ittiin jajjabaatuuf waan xiqqoo ishee hin yaadnee fi Waaqayyoon dursee Iyyoobiif qabeenyaa kan ta'e hin turre. Waaqayyoon dursee Iyyoobiidhaaf fayyaa kan ta'e hin turre. Waaqayyoon dursee Iyyoobiidhaaf zayita kan ta'e hin turre. Gadda Iyyoob keessatti Waaqayyoon dursee Iyyoobiin kan jajjabeesse hin jiru. Yoo ture iyyuu Waaqayyoon kan dursu hin jiru. Jireenya keenya keessattis kan mul'atu kanadha. Tarii qabeenyaa hedduu qabaatanii turanii harka isaanii duwwaa hafanii leexaa isaanii mana kan ta'an namoota baay'ee jiru. Nuti qubatti qabna. Kun kana booddee nama hin ta'u. Eessaa ka'a kun kana booddee? Jireenya maali argata kun kana booddee? Hamma inni nutti qoose, amma inni maqaan isaa biyya lafaa irratti labsame, dabareen kan keenya waa'ee keenya labsamaa, gidiraa isaa dubbatamaa, iyyummaa isaa labsamaa fi dadhabina isaa dubbatamaa fi jedha biyyi lafaa. Waaqayyo garuu obsaan kan isa eeggataniif, gidiraa keessatti turanii Waaqayyoon kan eeggataniif, yoo ture iyyuu bakka isaanitti deebisuuf amanamaadha. Iyyoobiin bakka ganamaatti isa deebise, jireenya isaatti isa deebise, qaama isaatti isa deebise, horii isaatti isa deebise, eenyummaa isaa ganamaatti deebise, waa'ee isaa addunyaan marri akka haasa'uuf Waaqayyo isa taasiseera. Fayyummaan qulqullootaa jedha. Qulqulloonni fayyummaan isaanii nama biraa osoo hin ta'in Waaqayyo biraatii jedhamee Faarsaa Daawit irratti akkuma barreeffame. Fayyuun qulqullootaa, daawwaan qulqullootaa namoota biraa miti, Waaqayyo biraati jedha Daawit. Eenyu biraati fayyuun qulqullootaa? Qorichi qulqullootaa eenyu biraati? Waaqayyo biraa eeggachuu qaba. Kanaaf yoo tureyyuu Waaqayyoon kan dursuu hin jiru. Lammaffaa irratti seenaa nama baay'ee jireenyi isaa fakkii nuuf ta'u tokko agarra. Namni kunis Yoosefidha. Yoosef ijoollee Yaaqoob keessaa isa 11ffaadha. Abbaan isaa bara dulluma isaa keessa kan argate, baay'ee kan jaallatu ture. Yoosefis abbaa isaatiif in ajajama. Umuriin isaa gaafa waggaa 17 ta'u, tiksee obboloota isaa duukaa ba'ee tiksee yookaanis immoo hoolota tiksaa ture. Maarree yeroo hundaa xinnummaa isaati kaasee hafuura Waaqayyoon kan jabaate waanta tureef, dubbii Waaqayyoo waanta gadi fageenyaan beekuuf, Waaqayyo yeroo hundaa bifa adda addaatiin mul'ataan Yoosefiin haasofsiisaa ture. Mul'ata argu kana immoo obboleessa isaattis abbaa isaattis hin dubbata ture. Obboloonni isaa isarratti naafu. Abbaan mul'ataa hin dhufe kunoo. Inni abbaan keenya baay'ee jaallatu mucaan sooressaa. Nutoo ijoollee ormaati. Nutoo kana ijoollee abbaa buddeenaati. Siif abbaa keeti jechaatti qoosaa. Yoosef irratti waa'ee isaa baay'ee dubbatu turan. Yoosef garuu abbaa isaaf ajajamee mana keessattis alattis ergamaa ture. Maarree gaaf tokko maal ta'ee, Yoosef obboleonni isaa lafa isaanii itti tiksummaa irratti bobba'anii jiranitti, abbaan isaa fayyummaa ijoollee obboloota keetiif horiin koos akka isaan fayyaa ta'an dhaqi ilaali jedhee gaafa inni ergutti, fagoo irratti ilaalanii inni gammadee obboloota koon ergadhee jedhee fiigichaan gaafa deemu, isaan garuu kunoo abbaan mul'ataan dhufe. Yeroo hundaa nu bobeessa keessa keenya. Nurraati adda inni jireenyi isaa. Kanaaf kottaa hin ajjeesna jedhanii obbolaa isaanii irratti mari'atanii. Obbolaan bara obboleessa isaa irratti ka'ee jirudha. Bara keenya keessattis kana mul'ata kiristaanotaa. Namoonni baay'een obboloonni isaanii osoo isaan beela'anii quufanii kan ofirratti balaqamantu jiru. Obboleessa keenya illee hin ajjeesnu. Waan fedhe yoo ta'e obboleessa kaasnee boolla keessatti illee darbanna. Yookaan immoo ofirraa fageessina malee hin ajjeesnu jedhee. Dhugumayyuu hangafa waanta ta'eef gaddee obboleessa isaanii fuudhanii qarshiitti jijjiiranii biyya ormaatti gurguratanii. Eenyuun gurguratanii? Yoosef maal isaanii ture? Obboleessa isaanii. Obboleessa ofii horiitti jijjiiruu. Obboleessa ofii qarshiitti jijjiiruu. Addunyaa mara irratti kan ilaallu kanadha. Horii argannaan obboleessa isaa ajjeesuuf kan qophaa'e baay'ee jira. Taayitaa argachuuf obboleessa isaa irratti kan kaka'e hedduu jira. Jireenya maatii isa namaa balleessuuf, funyoo buddeen obboleessa isaatii kutuuf kan qophaa'ee jiru addunyaa kana mara irratti kan ilaallu jireenya akkasiiti. Obboleessa isaanii gurguratan. Yoosefis gurguramee biyya ormaa deeme. Biyya ormaa gaafa deemutti Yoosefiin kan bitu, horii kaffalee kan fudhate, geggeessaa waardiyyaa mana Fara'oon keessa kan hojjechaa ture Phixfaaraa kan jedhamu ture. Hin bitee mana isaa keessa akka inni tajaajilu Yoosefiin taasise. Yoosef amanamummaadhaan mana gooftaa isaatii yookaan mana Phixfaaraa keessa hojjeta. Akkamittiin hojjechaa ture? Amanamummaadhaan. Akkamittiin deddeebi'aa ture? Amanamummaadhaan. Yoosef gaafa mana Phixfaaraa keessa galu kaasee Waaqayyo mana Phixfaaraa eebbise. Waaqayyo Yoosefiin duukaa tureedha. Waaqayyo eenyu wajjin ture? Yoosefiin duukaa ture. Yoosef gaafa ari'atamu Waaqayyo duukaa ari'atame. Waaqayyo Yoosef gaafa godaanu duukaa godaanaa ture. An si duukaan ba'a, sin boqochiisas akkuma jedhee barreeffame. Seera Ba'uu boqonnaa 33 lakkoofsa 15 irratti. An si duukaan ba'a, sin boqochiisas. Yoosefiin duukaa Waaqayyo tureera. Yoosef biyya ormaan deema. Maatii koorraan adda ba'e. Obboloota koon na gurgure jedhee lafa inni gaddutti sagalee Waaqayyo nutti hin himu yookaan nutti hin agarsiisu. Waaqayyo isa duukaa beera waanta ta'eef gammachuudhaan ba'e deeme. Maarree manni mootii isaatii sababa Yoosefiin in eebbifame. Qabeenyaan Phiixfaaraa sababa Yooseefiin hin baay'ate. Waaqayyo Yooseefiin duukaa deddeebi'e. Yeroo kanatti simboo laatee fi ayyaana baay'isee fi Waaqayyo Yooseefiif Phiixfaaraan mana isaa amanee qabeenyaa isaa hunduma isaa akka inni bitu, akka inni geggeessu, angafummaadhaan akka inni geggeessuuf Yooseefitti kenne. Haadha manaa isaa duwwaa hin laanneef. Phixfaaraan mana gadhiisee biyya adda biraa deeme. Seenaa isaa beektu. Haati manaa Phixfaaraa Yoosefiidhaan affeerraa fokkisaa laatteef. Kunoo abbaan manaan koo mana hin jiru. Anis qobaa koon jira. Manni kunoo biliisa. Namni nu argus hin jiru. An si jaalladheera. Fedhii koo akka naa guuttuuf siin gaafadhaa ittiin jette. Affeerraa ejjaa. Du'a boolla qotteefi kan inni keessatti ukkaamamu, kan inni keessatti awwaalamu du'a qopheessiteefi affeerraa fokkisaa laatteefi. Yoseef yeroo baay'ee irra deddeebitee gaafa gaafattutti yeroo baay'ee irra deddeebi'ee sagalee Waaqayyoon deebii laataafi. Dhugumatti namni hin jiru naannoo kenaa. Abbaan manaan keessa naannoo keenya hin jiru. Waaqayyo garuu gidduu keenya jira jedhe. Eenyu gidduu keenya jira? Waaqayyo garuu gidduu keenya jira. Dhugumatti namni nuun argu. Waaqayyo garuu nu erga. An fuula Waaqayyootti cubbuu hin hojjedhu. Abbaa manaa kee anaan na amanee deemes ani isa hin ganu gonka kana hin raawwadhu jedhe. Yeroo baay'ee rakkiste. Yooseef keessa isaatti abboomamee qajeelumaan qulqullummaan sagalee Waaqayyoo keessumsiisee isa laphee isaa keessatti maal kan jedhu cubbuun ija jabinaa akka anaan nan binneef ana garbicha kee na eegeedha Daawit Faarsaa 19 lakkoofsa 13 irratti. Ana garbicha kee cubbuun ija jabinaa akka nan binneef na eegi. Ani yoon xuraa'e, ittuun beekuu cubbuu kana yoon hojjedhe, saamunaa kamiinuu yoon miiccadhe, andoodeedhaan yoon of sukkuume, xuriin isaa narraa hin ba'u. Ana garbicha kee cubbuun ija jabinaa akka nan binneef na eegi jedhe. Ermiyaas raajiisaa boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irratti saamunaa hedduu yoo bittan baalandoodee daaraadhaan yoo miiccattan xurooftaniittu gonka hin qulqullooftan jedha. Namoonni baay'een xuraa'uuf akka dhiqatan beektu. Cubbuu hojjechuuf akka isaan miiccatan beektu. Caatii qaamuuf qaama isaanii kan dhiqatan jiru. Saggaagaluuf qaama isaanii kan miiccatan jiru. Xuraa'uudhaaf kan of qopheessan kan miiccatan jiru. Garuu uummata Waaqayyoo jireenyaaf dhiqadhaa, jireenyaaf miiccadhaa. Namni cubbuu hojjete fuula Waaqayyootti yakka kan hojjete akkam yoo of miicce iyyuu jedhe gonka isin fuuldura kootti hin qulqullooftanii osoo beektanii hojjettan osoon isinitti labsu osoon isin gorsu deebi'uu diddanii akka fedhe yoo miiccattan hin qulqullooftan jedha. Yoosef kana beeka ture. Ani garbicha kee amanamummaan biyya kootii ba'eera. Mana kanas amanee kan natti laate gooftaan koo na amaneeti. Ammoo waadaa kana hin cabsu ana garbicha kee eegeedhe. Yeroo baay'ee gaafa isheen rakkistu yeroo baay'ee dide. Yeroo baay'ee gaafa isheen irratti kakaatu yeroo baay'ee dide. Dhuma irratti humnaan gaafa isheen qabattu harkaa micciirratee fiigee gaafa inni harkaa ba'uuf jedhu uffata isaa irraa tarsaastee mana keessatti hambistee gurra ishee qabattee iyyite. Yeroo kanatti naannoo kan turan, ollaa kan turan Eegdonni, tiksoonni mana Phiixfaaraa fiigichaan mana isaa keessa gaafa galan, "Maal taate?" gaafa jedhan, "Ilaalaa, abbaan manaa koo nurratti mootii godhee kan inni kaa'ee deeme namicha kana ilaalaa kaa. Humnaan na gudeeduuf gaafa inni ka'u, cubbuun irratti raawwachuuf gaafa inni ka'u, gurra koo qabee gaafa iyyuu iyya koo dhaggeeffatee na dhiisee deeme. Kun uffata isaan irratti ilaalaa kaa," ittiin jette. Yoosef balleessaan qabu ture. Yeroo sanaa kaasanii Yoosefiin mana hidhaatti dhaqanii darbataniidha. Eessatti darbatanii? Yoosef dhuguma balleessee laata? Yoosef dhuguma cubbuu hojjetee?